waaqayyo maqaan isaa hagalateeffamu egaa ulfina waaqayyo arguudhaaf wanta diduun nuuf ta'u diduutu nuuf ta'a kan jedhu walii wajjiniin ilaalle garuu attamitti diduu dandeenya wanti nuun mormoo baay'eedha wanti wal'aansoo nuun qabu wanti eenyummaa kee gani nuun jedhu wanti gara booddee kee deebi'i nuun jedhu wanti kadhata kee dhiisi nuun jedhu wanti abdachuu kee amanachuu kee dhiisi nuun jedhu baay'eedha attamitti jabaannee dhaabanna sagalee waaqayyoo yommuu dubbatu akkasidha jabaattanii dhaabachuun keessan waaqayyo biraa isiniif kennamaadha kanaafume attamitti jabaannee dhaabanna kan jedhuuf tuqaa sadan tokkoon dubbadha tuqaa sadan tokko dubbadheetan tuqaa afur dubbadheetan barsiisa kana yookaan lallaba kana xumura inni tokkoffaan akka itti jabaatanii dhaabatanii tokkoffaan dubbii waaqayyoo hundeef giddu galeessa eenyummaa ofii godhachuudha dubbii waaqayyoo irratti hundaa'u giddu galeessa amantii giddu galeessa jireenya giddu galeessa ilaalcha keenya dubbii waaqayyoon godhannu taanaan dhaabachuun keenya shakkisiisaadha sabab isaa waa tokko akkas hin beektan hin barbaada namoonni waamaman danuudha kadhata tajaajila gurguddaa kan jalqaban danuudha garuu ofirra deebi'anii kufaati gadhee namoota kufan namoota baay'ee argitu kun maaliif yoo jettan dubbii waaqayyoo irratti yaanni isaanii ilaalchi isaanii adeemsi isaanii dubbannaan isaanii kaayyoon isaanii dubbii waaqayyoo dhugaa irratti kan hundaa'e miti waan ta'eef dubbii waaqayyoo waa'ee keenya yommuu dubbatu akka'eedha ergaa Phexros isa duraa boqonnaa tokko lakkoofsa 22 kaasee 24 dubbisa akka kana jedha isin dhugaadhaaf abboomamuu keessaniin jireenya keessan qulleeffattanii obboloota garaa qulqulluudhaan jaallachuu bira geessaniittu amma jaalala isa garaa keessaa dhufuun wal jaalladhaa isin sanyii badutti utuun ta'in sanyii hin bannetti sagalee waaqayyoo isa jiraataa fi isa akka jirutti hafuun haaraa taatanii dhalattaniittuedha maalitti dhalachuumti kiristiyaana dhalachuumti nama waaqayyoo tokko maalittiiti dubbii waaqayyooti sabab isaa nuyi dhalootaan abaarsaaf kan kennamne waaqayyotti kan fagaanne cubbuun nu fuudhee kan sokke amma garuu Yesuus Kiristoos dhufuu isaatiin Yesuus Kiristoos dhufee karaa dubbii isaati karaa du'aa ka'uu isaati waaqayyo nu araartuu isaatiin haaraa taanee lammaffaa dhalanne kan waaqayyo taanee dhalanne kan waaqayyo taanee guddanne jechuudha eenyummaan keenya egaa keessi miiraa keessi yaadaa keessi hafuuraa keessi lubbuu kaayyoof jireenya keenya hundinuu dubbii waaqayyo irratti kan hundaa'e jabinni keenya dhufti eenyummaa keenya isa keessaa dhufa jechuudha kanaaf yoo ilaaltan namoota waaqayyo amma sila waa'ee isaanii dubbataa turre hunduma isaanii yoo ilaaltaneettan waaqayyo dhugaa ta'uusaa dubbii waaqayyo qabatanii waaqayyo akkasinuun jedheeradhaniitu isa waaqayyo ta'eef isa waaqayyo jedhu isa waaqayyo bara baraan jiraatu jiraachisuuf akka inni waame amananiiti kanaafi dubbii waaqayyo guutummaa eenyummaa keenyaa qoree bira ga'eetu ilaala waan ta'eef isa beekuutu nuuf ta'a kanaaf isin dubbii waaqayyotti dhalattani kanaaf amma kiristiyaanni bara kana maala ilaalu yoo jettan al tokko waltajjii iddoo tajaajila keenyaa iddoo lallabaa iddoo faarfannaa yeroon diraamaa natti fakkaata wanti nu hojjennu waan baay'ee isaa namni baay'een utuu namaniin faarfata utuu namaniin lallabaa utuu namaniin ittoof waama waan baay'ee waaqayyo anaaf isiniin gargaaru garuu maal irratti hundoofne dubbii waaqayyo irratti hundoofne seexanni numoo rakkinni numoo dhukkubi numoo dukkanni numoo gidiraan numoo hin jiru bitire Yesuus Kiristoos gooftaan keenya kanaaf akka jedhe lafarra gaafa jiraatu fakkeenya nuuf ta'uuf barsiisa nuu kennuudhaaf waan hundumaatiin iyyuu akka taanuuf isa faana akka dhoofnuufitu gara biyya lafaa kanaa dhufee jiraate waggaa 33 kanaaf akkas jedha wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 kaasee 13 dhaqanii ilaaltan qoramsa dhalli namaa lafa kanarratti qoramu hundumaa tiin qorame tokko namni kan inni ittiin qoramu fedha nyaata isaatiiti appetite isa jennu jechuudha fedha nyaata ta'uu danda'a sexually ta'uu danda'a fedha kamiyyuu ta'uu danda'a namni kan inni ittiin qoramu garuu fedha isaa qorame innis waa ilaalee kan inni kajeelchi seexanni dhagaa kana buddeenitti deebisee yaadachiisa sammuusaa qora keessa eenyummaa isaatii qora inni immoo ka'eedha lakkii yoo dhuguma ilma waaqayyoo taate dhagaa kana buddeenitti deebisan lakkii namni buddeen duwwaadhaan hin jiraatu isa qulqulluu dubbii afaan waaqayyooti ba'eenis malee dheedha seexana dudda kute jechuudha lammaffaa irratti yoo ilaaltaneettan seexan nama immoo hin ciisu
namni beekamu barbaade beekamuudha nama kan rakkisu yeroo baay'ee tajaajiltoota kan rakkisu bara kana keessa namoota nagadan illee kan rakkisu kiristaanotatti qoramsa kan ta'e utuun beekameedha namni hundinuu. Kanaaf namni maqaa tokko godhatee beekamuudhaaf raajii ta'ee beekamuudhaaf paastor jedhamee beekamuudhaaf apostel jedhamee beekamuudhaaf waan baay'ee godha. Garuu ayyaanni sun namarra jiru taanaan maal godhu? Kanaaf Yesuus Kiristoos akkas jedhe mee fiixee mana kanaarra lafaan of dha'ikaa jedhe seexanni dubbii Waaqayyoo sin beeka beektu inni immoo ergamoota isaa siif hin erga isaan immoo harka isaanii si jala qabanii ol si qabu jedheetu faarfannaa Daawit keessaa itti maqaadha. Dubbii Waaqayyoo iddootti gargaaraman qaba namoonni bu'aa isaaniif itti gargaaramuu danda'u inni garuu kan jedhe Waaqayyoon garmalee hin eeggatin jedhamee caafameera dhaggeeffadha. Caafameera seexan namas akka hin dandeenye bare ammas dhagaa sanittan hima seexanatti foon keenyatti dhukkuba keenyatti hir'ina keenyatti dubbii Waaqayyoo gaafatti dubbannu sana darbuu hin danda'amu. Kanaafuu amma immoo kan biraatti darbe ammas namni ulfina aboodha kan inni barbaadu nama bushinu nama ofii gaditti ilaallu nama bira darbu malee namatti hin tolu beektu bara kana. Inni ofii isaatii nyaatee ofii isaatii guuttatee inni kana gabu yoo ta'e yoo qoonqooduu iyyuu dhimma isaan qabu namni baay'ee. Amanamtu iddoo baay'eetti yoo laaltanii jettan beekamuudha nama darbuudha caalanii argamuudha. Kanaaf akka jedhe isamma guutummaan addunyaa maal irratti yoo wal fixattan anan caala anatu danda'a aboo ko jala bultadheeti kan addunyaa wal fixaaru malee wanta addunyaarra jiru nu wankaa kennaan miti. Kanaaf yoo laaltan dubbii gara sadaffaa irratti dhaqanii mootummoota kana hundumaa siifan kennaa jedhe gara lafa dheeraa tokkotti ol fuudhe kufiitii naaf sagadee namni si'ana qaalluu bira sinna qabirrii argateenna. Waan kamiifuu hin sagada birrii argateenna inni garuu akka jedhe ayi Waaqayyo waaqni kee waaqa tokkicha isa duwwaa waaqessa isa duwwaadhaaf sagadi jedhamee caafameera ittiin jedhe. Kanaaf saba Waaqayyo dhagaa maa kufaa kiristiyaan maa kufa faarfataan lallabaan tajaajilaan namni mana Waaqayyo keessa hojii waldaan kiristiyaan akka jirtutti maa kufti yoo jettanii jettan dubbii Waaqayyo irratti hundaa'uun hin hafe. Kanaaf namoota tajaajilan baay'ee dhiifama godhaa yeroon kana dubbadhu namoota tajaajilan baay'ee isaa olaaltanettan dubbii Waaqayyoo fooyyeffachuudhaan dubbii Waaqayyoo anaafumaan jedhu jechuudhaan dubbii Waaqayyoo haalattiin amma keessa jiru kana keessatti maan jedhu jechuudhaan faallaa dubbii Waaqayyoo mul'inatti gananiitu iddoo aarsaa Waaqayyoo irra dhaabatan immoo waan baay'ee hojjetu geggeessaa itti gaafatama mana Waaqayyoo iyyuu ta'uu barbaadu. Garuu akkas miti. Dubbii Waaqayyoo irratti hundoofnu yoo ta'e isa bakkeen nutti dhufu waamin isa amma keessatti kufnee jirru keessaa yoo kan ba'uu dandeenyu dubbii Waaqayyoo qofaan. Kanaaf dubbii Waaqayyoo munu gorsu ergaa Phexros keessaa ka'e ittiin guddachuu akka dandeessanitti isa aannan dubbii Waaqayyoodha dharra'aadha dubbii Waaqayyoodha. Dharra'a maal dubbii Waaqayyoo dheebunsaa beellisaa fedhisaa jaalallisaa nu keessa jiru taanaan jireenya keenya rakkina guddaa keessa akka inni bu'e yaa saba Waaqayyoo irraanfatina. Sababi sammoo abbaan ergaa Ibroota barreessu akka jedha dubbii Waaqayyoo jiraataadha humna hojjetu of keessaa qabaedha. Kaleef ribuu buusaaf dhuka gadi fagoo eenyummaa miira keenya lubbuuf afuramma gargar baasutti keessa lixee qoraedha. Wanti dubbii Waaqayyoo irratti hin dubbanne hin jiru. Miira keenya irratti hin dubbata, ilaalcha keenya irratti hin dubbata, jireenya keenya irratti hin dubbata, diina keenya irratti hin dubbata, rakkina keenya irratti hin dubbata dubbii Waaqayyoodha. Humna hojjetu of keessaa qaba. Dhukkuban diiga rakkina waan ta'e hin buqqisa. Nuunis nu jijjiiruu danda'a dubbii Waaqayyoo. Kanaafi kiristiyaanni maa kufa maa dadhaba maa mul'ata guddaa fudhatee ka'e kana gataa yoo tan dubbii Waaqayyoo dhiisee birriitti gora birri Waaqayyoo dhiisee dubbii Waaqayyoo dhiisee ulfina mataa isaatiitti gora kanarraa kan ka'e kufaatiin baay'ee dhabaramma jiraanu kana keessa. Kanaaf baay'ee irra sin tursu dubbii Waaqayyoo malee gatta'ati nyaadha. Dubbii Waaqayyoo malee namni ka'e tajaajilaan inni dur ka'e tajaajilaan eessayyuu ga'uun hin danda'amu. Namoonni nama dubbii Waaqayyootti deebi'u akka hojjetan fooyyessu. Every style is improving. Garu living the word of God is there far from us. Baay'ee nurraa fagoodha dubbii Waaqayyoo bara kana keessa. Kanaafuu waldaan kiristiyaanaa hojjetaan an isin dubbii Waaqayyoo keessatti jireenya keenya ilaaluun anaaf isiniif ta'a. Anaaf isiniin Waaqayyo ayyaana isaatiin gargaara dubbii Waaqayyoo irratti hundaa'u. Kanaan jabaannee dhaabannaa. Inni lammaffaan immoo keessi eenyummaa keenya hafuura Waaqayyoo irratti gadi fageenyaan cimsinee dhaabuudha. Maalan jedhee keessa eenyummaa keenya dubbii Waaqayyoo sanutti dubbata.
iddoo kana nan dubbisa sagalee waaqayyoo keessaa isin dubbifadhaa tuqaa sanachi keessaa fuudhee dubbadhaati. Efesoon boqonnaa 3 lakkoofsa 16 kaasee amma 20tti dhaqxanii dubbiftaniittan waa'ee gadi fageenyaan hafuura sana irratti hundaa'u dhugaa sana irratti hundaa'uudha dubbata. Kanaaf akkeedha waa'ee namummaa keessan isa keessaaf immoodha akkeedha hafuura isaatiif humna isaatiin guutamuu akkasiniif kennuun kadhadha Phaawulos akkeedha. Hafuuruma sanaan immoo amantiidhaan Kiristoos garaa keessan keessa akka buufatuttidha. Amantii hafuurichi amantii keessa keenyatti hin cabsu taanaan hafuura waaqayyoo miti qaba. Hafuurichi akkeedha jaalalaatti hiddaaf hundee akka godhattaniif jaalala nu keessatti nu mutaanaan hafuura waaqayyoo miti jechuudha ammayyuu. Darbee immoo Kiristoos amantiidhaan garaa keessan keessa akka buufatu Kiristoosiin nu keessatti nimsu Kiristoos akka waan du'ee fannifame ija keenya dura jiruutti hafuurichi keessa keenyatti mul'isu taanaan kufneerra jechuudha. Kanaaf isa keessatti waa'ee Kiristoosiin guutamuu akkasii kennu dhoksaa ogummaa isaati ogummaa waaqayyo nama barsiisa hafuurri waaqayyo. Dhoksaan ogummaa isaa hammam akka ol fagaatu hammam akka gadi fagaatu hammam akka bal'atus akka beektanitti bira akka geessanittidha. Darbee immoo jaalala Kiristoos isa safara beekumsa nama bira darbuudha. Itti dabalee immoo akkasidha. Kana yoo gootane hafuurichi isin keessatti humna yoo godhate hafuurichi hojjechuudhaaf dhufe akka Efesoon 3 lakkoofsa 20 inni isa nu keessatti hojjetu humna isaatiin isa nu isa kadhannu isa nu isa eeggannu caalaa safara malee caalchise gochuudhaaf danda'aadha. Kanaaf saba waaqayyoo hin irraanfatina. Hafuurri qulqulluun afaan haaraa nu kadhachiiseef hafuuraan hin guutamne sirbuun badanatti hin fakkaatu. Ani mul'atan argan raajiin dubbadha jechuun jabaannee dhaabachuu keenya miti. Lallabuun keenya jabaannee dhaabachuu keenya miti. Jabaachuun keenya rakkina nutti dhufee mormine dhugaa waaqayyoo qabannee dhaabachuu keenya irratti hundaa'arraa kan hafe callumannee waan barbaanne gochuu keenya miti. Kanaafituu dagachuun nuuf hin ta'u. Gooftaan Yesuus Kiristoos bartoota waggaa 3 walakkaa barsiise humna margattan nuti Yerusaalemiin bayina maaliif fedhe? Hojii ergamoota boqonnaa 1 lakkoofsa 4 lakkoofsa 8 dhaqanii dubbiftanii jettan. Humna margattan Yerusaalemiin bayina barattaniitu eeyyee beektu waa'een qosinii galee du'ee du'aa ka'uu argitanii garuu Yerusaalemiin bayina maal malee humnicha malee jabaattanii dhaabattaniidha. Kanaaf lakkoofsa 8 irraa maalidha? Humnichi hafuurri qulqulluun garuu inni abbaan abdachiise sun gara keessa yemmuu dhufe garuu isin humna argattu. Humnattiin dhaabatan, humnattiin rakkina mo'an, humnattiin dukkana mo'an, humnattiin biyya lafaa wal xaxaaf rakkisaa kana keessa darban argattuudha. Kanaaftu saba waaqayyoo Yesuus Kiristoos kanaaf humnaan guutamuu isa barbaachise hafuuraan. Bartoonni kanaaf guutamuu isaan barbaachise. Hojii ergamoota boqonnaa 19 dubbiftan isin yeroo amantan iyyuu isin yeroo jalqaba amantan hafuura qulqulluu fudhattaniitu nan jarri fudhanneedhaan jedhaniitu harkarra ka'anii kan isaan kadhatan hojii ergamoota boqonnaa 8 boqonnaa 19 dhaxxanii yoo ilaaltan kana argitu Phexros Yohannis darbee immoo Phaawulos kan inni godhe jechuudha. Kanaafuu keessa namummaa keessanitti hafuuraan akka jabaattanitti dheeni dubbii waaqayyoodhaa dubbatu isa. Ilaa dhaggeeffa irra keessan dhaabannu qilleensa meeqatu nu fuudhee sokka waan ta'eef. Qilleensa meeqa dhufa kan nu butee fuudhuudhaaf sokka. Kanaafuu ammayyuu hafuurri qulqulluu wanta inni dheebote tokko jira isin biraa. Guutamnee hafuura afaan haaraan dubbachuu keenya qofatu hin taane gadi fageenyaan Kiristoos nuuf ife gadi fageenyaan jaalalli isaa nuuf ife keessi eenyummaa keenya hubannaa ogummaa isaatiin guutame iji keenya banamee waan bira darbu waan jiduun nurra jiru sana didaa bira darbaa jiraachuu akka dandeenyu isa dheebota hafuurri qulqulluu. Kanaafuu saba waaqayyoo dhaggeeffadha. Barri akkasumaan fiigne baay'eedha. Bara 10 bara 5 bara 10 meeqa namoonni dabarsine jirra utuu lallabnu utuu faarfannu amma garuu dhaggeeffadha. Qilleensi meeqa nama meeqa buta bara kana. Ammallee wanta amma bara kana keessa ka'e gara inni itti adeemu beekamaa miti. Sababi isaa kan dubbatamu waa'ee qarshiiti. Kan dubbatamu waa'ee saantibaati malee waa'ee wangeelaa waa'ee Yesuus Kiristoos afeera. Kanaafuu waan yeroo hundaa dubbadhu tokkoon dubbadha. Akkeedha Dr. Biraanuu Kabbadeedha. Amma jireenya hafuuraa namaatiif kenna namoonni amma qabna jedhan wal bukkee qabnee gaafa laallu sababa waliin fakkaanneef akka dubbii waaqayyootti hafuurri amma waldaa kiristaanaa keessa jiru hafuura waaqayyooti jechuun nu rakkisa. Kanaaf saba waaqayyoo waan isinitti keessa namummaa keessanii ammayyuu hafuura qulqulluu dhaabbana. Keessa eenyummaa keessanii hafuura qulqulluu dhaabbana. Inni barsiisaa, cimsaa, jabeessee sanuudhaaf waan mormuun nuuf ta'uun akka morminu isa godhuudha. Kanaafitu hafuura qulqulluu irratti
gadi fageenyaan hundaa'u akka dandeenyuuf waaqayyo ayyaana isaatiin nu gargaaru. Tuqaa sadaffaa farfaffaan itti fufee dubbadhaa obsaan dhaggeeffadhaa.